Ani waa sadii dubbadha. Takka isin kadha. Takka isinitti hima. Takka yaada kiyya ibsa. Dura ta isin kadhu waan mara dura kadha jira. Biyya tokko namni wahii moo'e. Yoo moo'e abbaan hin moo'e gabra hedduu walitti qabe. Ka dhibbaan lakkaawamu. Eega sanii hin beeytanii amma isin martinuu waluma yaadachiifna jechaaf malee. Mucaan isaa duyda duubaan dhufe eega inni tare. Mucaan kun yoo dhufe antum xulaqaa'ullaahi deema namni martinuu wal qixa nagayaan gara feetan deemaa jedheen. Hin deemanii torbaan tokko bultii 15 eeganii dacha'an. Maa dachaatanii jedhaniin. Gabrummaa qaraa santu irra nu jaalachiisa saniif deebinee jedhaniin. Akka sanitti hin deebine akka nu gootan isin kadhadha. Tuni kadhaa nu sanitti deebi'uuf deemaa jirra. Ilma kiyyaa yookaa ka ufiin beeku tahi yookaa ka itti himan beeku tahi san diddu waan mana duubaa tahi jedheen abbaan ilmaan. Nullee ifaajjanii mootummaan kun guddaa nu ifaaje guddaallee nutti himee akka akka waan sanitti hin deebine tana mootummaa tana jilbiiffadhee dhaabadhee kadhadha. Akka sanumatti hin deebine akka nu baraartan. Ta biraa namni nama waa beeku beekuunu beekaa guddaa. Fuula keessan dura teennee wal takaraakkaruun wal mormuun nama Rabbi mootummaa yoo kennuuf yoo mootii biyya tokkoo kennu waa afurii waan hin kennine kennaaf namicha san dura. Kennaa isaa gugurdoo waa afur waan gaalaan kennin kennaaf, waan leencaan kennin kennaaf, waan tayfi'in kennin kennaaf, waan lukkuun kennin kennaaf. Wanni gaalaa kenne ka inni ka gaalaa kenne caalaa isaa kenna jechuudha. Gaala qummuuddoo waan xixiqqoo qoroo xixiqqoo qoree sehuu dhabuu kenneef, ba'aa guddoo baachuu kenneef, humna dheertuu kenneef, miilaan bona oolee mata'an ganna ooluu kenneef. Waan gaala saniin kennin kennaaf mootii biyya tokkoo mootummaa takka yoo dhaabe Rabbi tokko sani. Sodaachisaa leencaan kennin kennaaf. Leenca yoo inni bosona kana keessa jiraate warra biyya bisaattu beeka. Osoo isan agarre corommaan kun akkana nama godhata. Akkana kirkirkirkirkirkir yookaan shurururururu waa namarra deeman. Ta leencaan kennin san isaa kenna mootummaa tokko yoo biyya tokko kaa'e. Lammata sadaffaa ija tayfiin kennin kennaaf. Tayfiin mana keessatti, dukkana keessatti, huccuu keessatti yoo namni qabuuf itti deeme agartee jalaa utaalti yookaan irruma teettee qocatti dhiiga isaa akkanuma gooti. Inni dukkana san keessatti qabuuf itti deemnaan jalaa utaalti. Ija saniin kennin kennaaf mootummaan. Mootummaa Rabbi ija tayfiin kennin. Afraffaa gurra lukkuun kennin kennaaf. Lukkuun mana kana keessa teettee boolla keessatti yoo hidhan iyyansa sama waa iyyan lukkuun iju dhageetti. Wanni mootummaan hin agarre, wanni mootummaan hin dhageenne hin jiru. Rabbi gurra san hin kennin kennaafi isin dura teennee waan argine haasahuun na saalfachiisaan akka mataa kiyyaatti. Tokko kanas lama fixe ta isin kadhu kadhe ta himu hime. Ta sadaffaa nuti namni kun marti ufii uf beeka. Waan ittiin jiraatu diinaa ittiin jiraatu beeka. Waan mara dura wanni isa yaachisu nagaya biyyaa ta'uu qaba. Biyyi kun yoo nu akkam taane nagaya argata. Karaa kamiin nageenni bu'a. Maslahaa nafsee tiyyaatii miti isa laaluu qabna. Amma an akka kiyyatti ifaan wanni wanni dhoysaa jiru hin jiru. Nu martinuu Islaama tokko wanni irratti wal lollelleen jira. Wanni irratti wal hin tahin, wanni irratti wal taanu jira. Seera tokkoo fi dambii tokko ifaan tumannee ifatti baanee akka gaafa gaaf dur isin nutti dhaamtanii baadiyaarraa ulamaa itti waamnee waan itti walii galle waan kanatti walii galle waan itti waliin galin wanni kun akkana haa tahu Jennee murree akkasitti waliin jiraachuutu barbaachisa natti fakkaata akka yaada kiyyaatitti. Waan hojjaan osoo hin tamsaane ifaan dhoysaan qabu akka nama tokkoo tahutti kaayuun hin ta'u. Akka nama tokko jibbisiisutti hin ta'u. Waan itti walii galan ifaan dubbatanii ulamaa itti waamanii akka dheengadda isin asii kaat har'a saalaaf akkamitti deebina barcumaa kana jala gadi hin seenuu namni. Ani gabaabsee ka isin kadhullee isin kadhe ka isinitti himullee isinitti hime mala kaahullee kaahe haga kiyyatti yoo namaa tahe tahe yoo tahullee baate wade qaallichi waan jedhe taate jarri dachaane jette san wanni biraan jiru hin caqaacaqina dachaane gabrummaa san malee nuun tahuu baqa. Assalaamu alaikum warahmatullahi.